Ashama daawwattoota keenya kabajamoo akkam nagaa fayyaa jirtu har'as qophii gabaabaa tokko qabanneef isinii dhiyaannee jirra. Akkasuma namoonni chaanaalii keenya faayidaa taatan subscribe godhuudhaan namoota biraatiifis share godhuudhaan waliin ga'aa isiniin jenna. Barnoota karaa salphaa ta'een barachuudhaaf akkasuma barnoota idilee kan ulfaataa ta'es akkasuma dhiyeessuudhaan kan isiniif qopheessinu ta'a. Akkasuma commentii jalatti wantoota isin barbaachisu wantoota nuti rakkoo duratti argame kateerraayis nuuf barreessuu dandeessu. Nuti commentii keessan fudhachuudhaaf qophii waan ta'eef akkasuma commentiidhaan wantoota isiniif qopheeffamuun barbaadan hunda akka nuuf himattan isin gaafachuu barbaanna. Arra qophii gabaabaa tokko fundamentals of accounting irraa qabannee jirra. Chapter 3 accounting for merchandise enterprise kana qabannee isiniif dhufne. Isni kun kan merchandise meaning isaatii fi akkasuma exampleidhaan kan xiqqoo laallee isiniif hubachiifnu isin jechuu barbaada. Okay, merchandising enterprise yeroo hajennu ta'u merchandising enterprise jechuun enterprise shaqaxoota jechuudha. Enterprise shaqaxoota isa kana jechuun it is are those business concerned with which are established in order to purchase or acquire merchandise only for resale purpose rather than for the further processing or consumption purposes. Merchandise enterprise jechuun adeemsa dhufuu keessa yookaan kaayyeeffama itti fayyadamaa osoo hin ta'in wanta bitame yookaan wanta gurgurame san kaayyeeffama itti fayyadamaatiif osoo hin ta'in shaqaxoonni bituuf dhimma daldalaa hundeeffameeti. Shaqaxoonni san wanta tokko bituudhaaf dhimma daldalaa kan hundeeffame merchandise enterprises jennee ibsinaa jechuudha. In other words, merchandise refers to items purchased for sales to customers, and the merchandising is the process of purchasing and reselling items. Merchandise yoo kajannu jennu inni kun maamiltootaaf bittaa lammaffaaf meeshaalee bitame. Bittaa lammaffaa yeroo jennu resale nama bitee lammaffaa ammas bitee gurgurtaadhaaf qopheessu lammaffaa jechuudha. Isa san yookaan adeemsa shaqaxoonni bituu fi gurguruu keessatti raawwatamudha. Bituu fi gurguruu keessa wantoonni raawwataman san merchandise jennee hubachuu dandeenya jechuudha. In other discussions for merchandising is business are entities engaged in activity of buying and selling physical product without changing their basic form item purchased and sold by merchandise inventories. Isa kana jechuun gochaa bittaa fi gurgurtaa oomisha fiizikaalaa ta'e, oomisha tangible, oomisha fiizikaal ta'e osoo meeshaan bitame san jechuun wanti tokko itti hin ida'amin. Meeshaan nuti binne san osoo wanti tokko itti hin ida'amin akkasuma osoo irraayillee hin hir'atin, osoo hin ida'amin akkasuma osoo irraayillee hin hir'atin yookaan hin jijjiiramin osoo akkuma inni isuma bitame san merchandise inventoryidhaan kan gurguramu merchandise jennaan jechuudha. Daldalaa wanta san gurguru daldalaa resellerii ta'e sanirraa wanti nuti binnu merchandise jennee ibsa kanaanis ibsuu dandeenya jechuudha merchandise. Okay. In accounting for purchase and sales hisaaba herreegaan bittaa fi gurgurtaan itti qabamu. Inni kun shalaga example wajjin kan ilaallu ta'a. Jalqaba ibsa isaa kana kan isiniif ibsinu ta'a. Accounting for purchases and sales. Hisaaba herreegaadhaan bittaa fi gurgurtaan itti akkamitti akka qabamu. Akkamitti akka joornaalii fi akkasuma ledger akka kanatti dabarsinee sanitti akkamitti akka hisaabamu kan ilaallu ta'a jechuudha. Companies purchase inventory using cash or credits on accounts. Company cashiidhaan yookaan creditiidhaan
credit jechuun liqiidhaan fayyadamuun meeshaalee bitu lamaanuma kana qabu jechuudha. Eenyu kaampaanii wanta tokko bituudhaaf deemu kaashiidhaan yookaan credit or liqiidhaan fayyadamuun meeshaalee bita. They normally recorded purchase when they receive the goods from the sellers. Yeroo hedduu abbichi gurguru selleriin san sellerii yookaan abbichi gurguru san jechuudha irraa yerooniif meeshaa fudhatan yeroo meeshaa irraa fudhatan namoonni bituu namoonni yeroo inni jechuun inni yeroo meeshaa takka yerooniif meeshaa fudhatan jechuudha namoonni sarraa bitu san meeshaa fudhatan san ni mazaggabatu jechuudha. Meeshaa receive the goods godhatan san normally recorded godhanii kaayyatu. Namoonni bitatanii jechuudha abbicha gurgururraa salary irraa jechuudha. Okay, purchases of merchandise are usually identified in the ledgers as purchases. Bittaa shaqaxaatiif dabtarri herreegaa irratti yeroo hedduu purchase jedhamee barreeffamaa jechuudha. Bittaa daftariitiif daftari jechuun ammas irratti ledger jechuun maanu daftara irratti accounting or financial statementing keenya irratti barreeffamudha jechuudha. Isa san yeroo abbichi bitu sun shaqaxa abbichi bitatu sun daftari herreegaa irratti yeroo hedduu purchase jedhamee barreeffamaaf jechuudha. Abbicha purchase godhe merchandising purchase godhate san merchandising bitate san jechuudha. Whereas sales are sales jennaan jechuudha. Akkasumas namoonni gurgurus yookaan gurgurtaa shaqaxaatiif namni gurguru sales jedhamee barreeffamaa jechuudha. Akkuma purchase'itti akkas godhametti financial statement keenya irratti barreeffamu ta'a jechuudha. Merchandising enterprises accumulated all the cost of merchandise in purchase accounts. Gurgurtaa shaqaxaatiif ammoo akkuma seel jennetti merchandise enterprising gatii shaqaxaa hunda purchase account keessatti walitti qabamaa jechuudha. Purchase or account irratti merchandise enterprising gatiin isaa kan barreeffamu ta'a jechuudha. Kan qabamu ta'a jechuudha. Okay, adeemsa or style itti barreeffamu haala kanaan kan barreeffamu ta'a jechuudha. For purchase and for sales isaan lachuutiif purchase merchandise of purchase daldalaan bite tokko yeroo wanta takka bitu jalqaba deebtii jalatti barreeffatu ta'a jechuudha. Akkasuma maaliin akka bite credit jalarratti barreeffamu ta'a. Kaashiidhaan biteemo isa kana slash kana laalachuu qabdanii slashiin gama bitaa kaashiidhaan biteemo slashiin gama mirgaa immoo akkasuma account payable or liqiidhaan bitee jennee credit jala barreessuun ta'a. Isaan lachuu osoo hin ta'in isa tokko qofa irraa barreeffannaa jechuudha. Yoo kaashiidhaan kan bitate kaashiidhaan barreessina yoo account payable dhaan barreessitees bitatees accounting payable dhaan barreessina jechuudha. To record purchases akkanatti record goonaa jechuudha. In sales yeroo namtichi gurguru akkamitti akka galmeeffamuuf kan ilaallu ta'a. Namtichi gurguru in the debt side cash or account receivables yookaan kaashiidhaan gurgura wanta gurguru san yookaan immoo liqii namaaf kennisaniin gurguraa jechuudha. Account receivable jechuun liqiin gurguru, account payable jechuun liqiidhaan wanta takka bitachuu akkasuma kafaluu yookaan liqiidhaan jechuudha. Account receivable dha yookaan akkuma qawlii kanatti slash kan qabu kana gama kaashiitiin yoo kaashiidhaan kan bitate barreessina. Account receivable immoo accountiidhaan kan barreessinu ta'a jechuudha. Yeroo san deebtii jalatti kan barreeffamu ta'a to the sales accounting merchandise irratti jechuudha. Inni immoo sales goonee credit jalatti kan barreessinu ta'a. Kaashii kana maal ittiin godhee yookaan liqeessee dhufeef san maal ittiin godhe jennee barreessina. It is sales gurgurtaa takka waan godheef credit jalatti barreessina. Inni kaan purchase
or cash akka kanatti yoo barreeffamu ta'e inni kunis inni kun purchase ni bitee jennee barreessin akka yaada ideology psychology yoo galchuu barbaanne purchase ni bitee maaliin bitee cashin bitee moo account payable biteen lammaffaa nu dhufu qaba jechuudha asirratti on account yoo hajuu ta'e purchase dhaan bitee on account yoo account payable dhaan bitee on cash yoo hajuu ta'e moo cash dhaan bituu isaa kanattaan baafannu ta'a jechuudha isa kana example dhaan xiinxallee kan ilaallu ta'a example isaatti haa dabarru assume that on March 1 2022 Sinnerline company purchased wood item for 100,000 from YD company on cash. March takka barhumaf di devila makka lakubsa Europanati Sinnerline company yohan daftarinsan company daftarasan purchased nibite woods items want muha yohan fotoke bibitate for bir qarshi kuma dibbata kan biteechu from YD company on cash YD company ra cash dan bitate maallaqa isa cash godhe baase YD company ra bitate jechuudha isa kana yoo kan ilaallu ta'u isa kana haala kanaan kan ibsan ta'a jechuudha yeroo adeemsa style dabareessaniin kan ilaallu yoo ta'u haala kanaan kan barreeffamu ta'a jechuudha haala ma agarru kanaan kan inni barreeffamu ta'a jechuudha inni kun buyerin Sinnerline company ta'uu isaa hubachuu qabna akkasuma seller YD company ta'uu isaa hubachuu qabna jechuudha jalqaba akkuma style jalqaba laalesanitti purchase ni bite qarshii 100 on debits cash yeroo debit irratti barreeffamu maal ta'a ni dabala jechuudha purchasing yeroo gama debit barreeffamu cash dhaan ta'e qabeenyi waan dhufeef qabeenyis akkasuma debit irratti barreeffamu ta'a jechuudha but cash yeroo kan baaftu ta'u amma Sinnerline company kun baasii baase muka bituudhaaf baasii waan baaseef kaashiin isaa dirqama credit jalatti barreeffamu waan fedhe haa ta'u kaashiin isaa credit jalatti barreeffamu ta'a jechuudha kaashii isaa akkuma ilaallu credit jalatti 100 barreessin garuu wanti inni bite muka purchased ni bite maal bite muka qarshii 100 bite jenne gama debititti barreessinaa jechuudha gama left side itti jechuudha kaashii yeroo immoo kaashiin yeroodha maalleeni keenya baafame nu harkaa ta'u baankii irraa ta'u liqinaa ta'u yoo kan nurra kan jiraatu yoo kan nurraa beete from the right side or credit side jalatti barreessinaa jechuudha okay in sellers YD company itti xadeebnu yoo ta'u YD company kun kaashiin gama isaa dhufe maaliif YD company kun company muka gurguru mukni qarshii 100 gurgurame maalleeni kun Sinnerline company irraa isatti dhufe sanaaf kaashii isaa gama debititti barreessaa jechuudha maaliif kaashiin yeroo debititti barreeffamu maalleeni dabaluu agarsiisa maalleeni gama keenya dhufuu agarsiisa jechuudha amma immoo seller or YD company itti kan dabalu ta'a kan wanta kana gurgure YD company ta'uu isaa asirratti example gubbaa kanarratti hubannee jirra sellerin kun YD company qarshii 100 wanta buyer or Sinnerline company daf gurgure jechuudha inni kun yeroo galme isaa galmeeffatu kaashiin isa bira dhufe meeshaa kan bite kun Sinnerline company irraa galiin maallaqa kaashiidhaan isatti dhufe jechuudha yeroo san kaashii maal godhee barreessuu qaba from the debit side or left side itti barreeffamu qaba jechuudha asirratti kaashii keenya waan dabaleef akkuma account equational rule irratti ilaalle kaashiin debit side irratti yoo barreeffamu ta'e dabaluu isaa nu agarsiisa jechuudha kanaaf asirratti kaashiin dabalee jechuudha isaaf qabeenya gurguree meeshaa qarshii 100
galii kaashiitiin argate jechuudha. Garuu gama jalaatti sales gurguruu isaa agarsiisna jechuudha. Maal gurgure? Muka gurgure from credit side mukni biraa deemuu isaa agarsiisa. From credit side jechuun wanti tokko si bira jiru si bira deemee bakka biraatti geeffamuu akkasuma gurguramuu jechuudha. Sales amma asitti ni gurguramee jechuudha qarshii 100 kanaaf credit side jalatti or right side jalatti barreeffame. Akkasuma baay'ee irrattis kaashiin biraa waan deemeef kaashii harkaa qabu fuudhee mukaan bite. Kaashiin biraa deemuu isaa agarsiisa. On psychologically kaashiin deemee jechuudha. Kanaaf credit side jalatti barreessinaa jechuudha. Akkasuma example isa kana fakkaatuun kan on accounting hojjenne isiniif qopheessinas jalarratti inni kun the same as examples but in different from on account. The first are on cash. Kanaaf kana yeroo hadhalutti waasumzaat on cash dhaan barreeffame ta'a haoli kun ammoo on accounting barreeffame kana hadhalutaa purchase yeroo kan bitu kun liqiidhaan bitu purchased ni bita. Maal bita? Muka qarshii 100 bitu isaa. Wanti tokko yeroo si dhufe bitee maal bitee wanta takka bitu if keessatti qabachuu qabda. Accountingin yeroo barbaadu sammuu wajjin maal waan jedhu heddummeessaa jechuudha. Purchased ni bite maal bite? Muka bite. Mukni harka isaatti gale. Wanti sun harka isaatti waan galeef from debt side itti barreeffama. Harka isaatti gale waan ta'eef harka isaatti hin baane harka isaatti gale credit debt side jalatti barreeffama jechuudha. Account payable immoo yeroodha liqiidhaan binnu ta'a jechuudha. Yeroo gaafiin keenya yeroo hunda on account yoo kan ta'u ta'e yeroo hundaa'u bakka sanatti shawwadamna jechuudha. On account or on cash bakka sana adda baafanna gaafii yeroo san booda sistemii kanaan hojjenna jechuudha. Account payable immoo qarshii 100 liqiidhaan bitu isaa kan agarsiisnu jechuudha. Liqii bahee jechuudha. Maaltu bahee? Liqii sirra bahee jechuudha. Kanaaf qarshii 100 account payable goonee barreessina jechuudha. On seller YD company yeroo gurguru jechuudha liqiidhaan haala kanaan barreessinaaf jechuudha. Isa kanaas inni kun yoo account receivable godhee barreessa jechuudha. Account payable fi account receivable definition isaa garagaraa. Account receivable jechuun meeshaa takka liqiin gurguruudha. Account payable jechuun meeshaa san liqiidhaan bitachuu jechuudha. Account receivable amma wanta meeshaa takka liqiin gurgurame jechuudha. Liqiidhaan gurgurame qarshii 100 gurgurame jechuudha. Liqiin ni dhufa akka fedhe yeroo ta'us hanga fedhe turus ni dhufa waan ta'eef waan dhufu waan ta'eef from the debt side bakka tanatti barreeffamni bootaa nu fudhu dadiif account receivable akka intaanetti barreeffame account receivable debt side godha asirratti. Kanaaf wanta dhufu deemu waan ta'eef ni dhufa hagam turus haga fedhe ta'us from the debt side account receivable godhu dagannu jechuudha asirratti. Sales yeroo goonu from the credit side da asitti ammallee hagadii kanarrattis inni kun gurguramuu isaa nu agarsiisa. Wanta akka gurguramu jechuun wanti gurgurame tokko wanti si bira jiru tokko si bira deemuu agarsiisa jechuudha. Waan si bira deemeef jecha sales goone from the seller YD company da barreessina jechuudha. Kanatti barreessina jechuudha. Okay, barattoota keenya irraaf asirratti yoo dhaabbannee bareedaadha. Yeroo bal'inaan wanta takka irratti xiyyeeffanne akka haala kanaan yoo itti fufne yookaan haala isin hubatamuun barbaadanii commentii jala irratti nuuf barreessaa. By the way, commentiin keessan akka istaayilii barnootaa jijjiirrannu akkasuma akka haala gaariin wanta haaraa isiniif finnee isin ittiin barsiifnu nu godha. Kanaaf commentii nuuf barreessaa. Nutis jajjabina nuuf godhuudhaaf akkasuma akka itti fufnuuf subscribe akkasuma keessattuu like godhuudhaan barnoota kana hordofuu keessan akkasuma jaalachuu keessan ibsi keenya isiniif mijataa ta'uu nuuf agarsiisuudhaaf like godha. Nuti likein keessan akka barnoota fuulduraaf
qopheessinee isiniif fidnu akkasuma wantoota garagaraa isiniif qopheessinu nu taasisa jechuudha. Jajjabaadhaa arraaf asirratti yoo kadhamne ta'e gaariidha. Subscribe godhuudhaan Telegramii garagaraa irratti share godhuudhaan barattoota keenya haala hubataniif akka hubataniif isaan afeerraa isiniin jenna. Ashaamtee Telegramii keenya seenuudhaan wantoota PDF fi gaafilee garagaraa irratti hirmaadhaa. Galatoomaa jabaadhaa qoodhaa.